martuu nafa. Wal mararaa yoo jiraattes, wal jibbitee qalbii kee irraa walaqata yoo duullattes, qabeenyi kee aga dhabee maallaqa walirra keessee waraqata yoo tuullattes, boolla ekeraatti naafaa jireenya irra du'a feetee awwaala laaltus gamatti, jireenya gaarii jiraachaa konkolaataa keessa teessee awwaara kaastus namatti, lafa jala yoo jiraattes gamoo jaartee dheereffattus samii yaabuu martuu lafa. Har'an bisee kalee fiduuf namni kamuu qabeenya isaa wabii yaabu martuu nafa. Yoo gootame morma diinaa dur sodaaf baallee lukkuyyuu kan hin jirretu qalata. Jaarraa xiqqoo achi ceenaan inni jiru du'eedhuma kan hin jirretu dhalata. Garuu kuusaan isaa kan hin hirranne gamtaadhaan itti yaa'anii waraabanis kan hin guune. Kan ukkaamsan hin callisne odaan hafuurri isaa citee waraananis kan hin doone. Tan qarri hin madeessine haaduun baay'ee morodame takkaa qoqqee kan hin qalle. Kan godaannaan dachee guutuu. Kan kadhatan hin deebine takkaa sokkee kan hin galle. Tollaan tolchee kan guddisu damnaan ilmaan inni dhalche gara maraan kan jiraatu. Kan hin duune kan hin banne dhaloota meeqa dabarsee bara baraan kan jiraatu. Seenaa keedha hojii keetti ofii kee isa tuumteedha naftee mamuu maqaa keetti. Yoo gootamte ari'uu kee daboomtummoo waa'een kee bor wanti mamuu baqaa keetti. Warra rumee qarshii danuu yoo dulloomu teenye nyaachuu feenaa ofii tuttullatu. Warri beekan imimmaaniif dhiigaan tolchaa bareechanii seenaa ofii qulqullatu.